Abbaan manaan koo anarra jaalallee ijoollummaa isaa jaallata. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyallee maatiin koo ijoollummaatti na galchanii hanga kutaa 10ffaatti seeraan baradheera. Maatiin kiyyaa maatii harka qalleessaadha. Abbaan koo hojii kan daldalaa kan mataa isaanii qaba ture. Haa ta'utii garuu mootummaan wayyaanee biyya yeroo seenu qabeenyi isaa hundi shiftootaan kan saamamedha. Erga sanaa sammuu isaatti illee nagaa ta'uu dadhabee gargaarsa obboloota isaa fi jajjabina harmee kootiin manni keenyi dhaabbachuu danda'e. Sanas ta'ee garuu sammuu isaatti erga wayyaa'ee lafa qixxee fudhachuutiin hanga tokko maatii keenya qabuuf yaalee ture. Dullumnis waan itti dhufteef lafa qixxee fudhatee ofii qotee aramee horii irraa eegee maatii keenya jiraachisuun kan itti ulfaatudha. Maarree ga'anis maatii kiyyaaf mucaa lammaffaa waan hin tureef barnoota koo kutaa 10ffaa akkuman xumureen abbaa kiyyaan qarshii walitti naa buufadhaatii gara biyya ambaatti naaf ergaa ani kolleejjiis ta'e yuunivarsiitii kanaan booddee barachuun barbaadu maallaqa deemee hojjedheen akka hiriyoota koo isin gargaariin rakkoo jirtan keessaa isin baasuun barbaadaa jedheen gaafadheeni. Abbaan kiyyaa rakkina keenya yoo ta'e rabbitu nu jiraachisaa kaleessa yeroo qabnus akka garaa keenyaa dhadhaatti buddeena xaafii adii yeroo nyaannus rabbitu nu jiraachisaa ture. Ammallee hiyyoomtaniitu jedhee rabbi afaan keenya otoo nyaachisiin oolee bulchee waan hin beekneef yaa mucaa koo hiyyummaa keenya jettee ofii kee biyya ormaatti dararamuuf hin deemiinii hin ta'uu jedhee natti dubbate. Haati kiyyallee lakkiin ta'uu deemuun qabdu barnoota kee itti fuftee bakka hiriyoota kee ga'uu qabdaa. Warra biyya hambaa deeman maaliif ilaaltaa? Warra baratanii digirii qabachuuf yaadan isaaniin hin ilaaltuuyi jettee naaf deebiste. Ani garuu hir'ina mana keenyaa waa hedduu isaa waan hin beekuuf lakkii hin ta'uu ani biyya hambaa deemuu waan hin barbaaduuf maallaqa walitti naa qabaa jedheen haadhaaf abbaa koo nan rakkise. Aadaa gaarii firoottan kiyya karaa haadhaas ta'e karaa abbaas kan qaban bakka nam tokkotti maallaqni guddaa barbaachisu maatiin qofaa kanfaluu hin dandeenye yoo jiraate walitti qabamanii kan ga'ee isaanii bahu. Yeroon gaa'elaa, boo'ichi, eebbi fi kanneen kana fakkaatan yeroo jiraatu firoonni keenya bakka jiranii walitti qabamanii kan qabu midhaan, kan qabu horii, kan qabu immoo qarshii kennee wal gargaaruun hawaasa keessatti waliin jiraatu. Yeroo kanallee abbaan kiyya mucaa koo biyya hambaatti waan hin ergadhuuf qarshii walitti naa qabaa jedhee firoottan isaa waame. Yeroo kanatti isaan midhaan, horii, maallaqa kennanii fi akka ammaa wanti hundinuu qaalii ta'uu baatus bara sanatti naaf gurguramee kan na barbaachisu na gahee magaalaa Finfinnee deemeen paaspoortii baafadheen meedikaala ga'een viizaan kiyyallee naaf ergamee rabbi na gargaaree gara biyya hambaatti imala koon taasise. Akkuman deemeenis abbaan koo mana ooluu isaarraa harka isaa kan ittiin hiikkatu hojii yaaduuf hin eegale. Yeroo dargaggummaa isaa hojii mana foonii hojjechaa waan tureef biyya hambaa deemeen yeroo baatii 6 hin guunne keessatti yaa abbaa koo hojii hojjechuu ni barbaaddaayi mana foonii akka hojjettuun barbaadaa jedheen mindaa kiyya baatii 2 waan tokkollee utuu ittiin fayyadamiin abbaa kiyyaaf nan ergeefi. Innis na eebbisee fudhatee haa ta'utii garuu akka ani jedhe mana foonii kan banate otoo hin taane yeroo garaa garaatti maallaqa liqeeffatee haa ta'utii garuu deebisuu kan dadhabe sababa maallaqa liqeeffate kanatti hiriyoottan isaa jaallatu kan dhabe irra deemee hunduma isaaniif maallaqa isaanii deebise. Anis akka inni mana foonii hin bananne bareen maaliif akkas gootee jedhee yeroon gaafadhu yaa mucaa koo ani kana booddee nama bakka dhugaa deemudha lafarrattis qanaatee
dadhabeen rabbi birattis qanaatee dhabuun barbaadu. Ati naaf yaaddee itti hojjedhu jettee naaf ergite. Ani garuu bakka garaan koo dhiigutti maallaqa naaf kennite nan kennee jedhee natti dubbate. Anis xiqqoo keessi koo itti mufatus haa ta'utii garuu fedhii isaa waan na ta'eef homaa gochuu hin dandeenye. Si'a kanatti maal gochuu barbaadda ree? Hojii maalii hojjettaa jedhee yeroon gaafadhu. Ani kanaan booddee oliif gadi fiigeen akka garaa koo waan garaa koo hojjechuu hin danda'u. Haati kees akkanuma fayyaa guutuu hin qabdu. Kanaaf yoo dandeesse wantuma nyaata keenyaaf nuuf ta'u yeroo yerootti xiqqeessii nuuf ergii, obboloota keellee seeraan barsiifadhu jedhee natti dubbate. Yeroo kanatti ani tooftaadhaa achuun barbaade. Ani biyya ormaa keessa umurii koo guutuu hin jiraadhu. Maatii kiyyas umurii kiyya guutuu jiraachisuu hin danda'u. Ciniinnadhee gudunfadhee maallaqa walitti qabeen lafa magaalarraa xiqqoo fagoo ta'e kaaree meetira 400 yeroo sanatti qarshii 20,000 nan bite. Baatii 6 ergan tursee booda abbaa koodhaan laficha naaf gurgurii meeqa baasaa jedhee yeroon gaafadhu kaaree meetira 200 hiramee 20,000 qofaasaatti baasuu akka danda'u natti hime. Anis tole jedheen naaf gurguri jedheen maallaqa ittiin naaf gurguran irratti qarshii 10,000 dabaleen 25,000tiin bakka lamaa ammas lafan bite. Laftiin bite keessaa bakka tokko torbeema otoo hin guutiin qarshii 5,000 dabalanii 30,000 bitachuu yeroo barbaadan abbaan koo natti bilbilee lafti kee qarshii hanga kanaa baaseeraa siif haa gurguramuu jedhee na gaafate. Anis lakkii hin gurguriinii xiqqoo yoo ture kanaa ol baasuu ni danda'a jedheen isatti dubbadhe. Sanaan booddee innis tole naan jedhee haala kanaan garuu akka qoosaatti jalqabeen abbaan koo hojii hojjetee maatii kiyya gaggeessuu danda'u nan barsiise. Ofii kiyya qofaatti magaaluma keessaa lafa isaarratti mana ijaariifiin guyyaa boqonnaa koo fixeen gara biyyaatti nan deebi'e. Yeroon biyya hambaa deemu baadiyyaa yeroo turanii fi amma manni ijaaramee magaalatti yeroo galan haati kiyya, abbaan kiyya, obboloonni koo hundi isaanii fuulli isaanii ifaadha. Kanattis baay'ee gammadeen rabbi koon galateeffadhe. Kanaan booddee kan maatii kiyya karaa waan naaf qabateef kan dhuunfaa kootti ce'uun fedhe. Yeroo sanatti gaa biyya hambaatii waan hin dhufeef maallaqa kiyya barbaadee na jaallatees kan natti maxxanu tokko lama miti. Akka yaada kootti mana maatii koo fin ijaaree eebbisiiseen baatii 2 boqodheen gara biyya hambaatti deebi'ee imalaadha. Haa ta'utii garuu yerooma sana keessatti dargaggoo tokkotti keessi kiyya nama raate. Maaliin akka inni na tuqe beekuu baadhus kanan kana duratti maqaa isaallee yaadadhee hin beekne. Ergan dhufee garuu sababa ta'een wal barree natti dhiyaatee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessee anis fudhadheen jaalallee gaarii waliif taane. Sababa isaattillee biyya hambaatoon deemiin waggaa tokko maatii kiyya biran ture. Erga waggaa tokko waliin turree booda maatii kiyyatti jaarsa ergee qubeelaa naa fidee akka waadaa keenyaatti waggaa 2 hojjechuuf gara biyya hambaatti imala koon taasise. Dargaggoon sun baay'ee bareeda. Dubartoota babbareedoo hedduu magaala sanaan barbaadama. Haa ta'utii garuu rabbi dhuma isaa kan godhee qubeelaa walii fidannee gara biyya hambaatti erganii malee boodas jaalalli keenyi jabinaan itti fufee wal jajjabeessaa wal utubaa. Erga waggaa 2 turee booda wanta hin qabu gudunfadheen gara biyyaatti heerumuuf hin deebi'e. Jaalalleen koo ani maallaqa hin qabu cidha ni taasifna yoo ta'e maallaqa ati itti rakkattee hojjechaa turtetu dhangala'ee bada waan ta'eef calluma jedhii biyya hambaa akka dhuftetti mana kiyya galii isa kaan booddee sirreeffanna naan jedhe. Anis hanga tokko eenyutti akkan heerumu maatiin kiyya baraniiru. Kanaan ol eeyyamsiisuun na hin barbaachisu jedheen maallaqni kiyya ba'uurra mana jaalallee koo deemeen waliin jiraachuu jalqabne. Bultiin tokko tokko gannata, bultiin tokko tokko immoo si'ool gahannama jedhama mitiire. Bultiin ani ijaarradhe akka ani yaade akka yeroo jaalalaan waliin turree naaf ta'uu hin dandeenye. Abbaan manaan koo dubartoota hedduu beeka. Ani garuu inni anaaf dhiira jalqabaadha. Sababa kanaatti waa hedduu irratti wanta waliin galleef manni keenya nagaa dhabe. Kanumayyuu ta'ee bultiidha waan ta'eef guyyaa tokko rabbi nu sirreessa jedheen turtii waggaa 4 yeroon jiraadhe keessatti
keessatti ilmaan lama dubaraa fi dhiiraa waliin horadhe. Jireenyi jiraadhu garuu yeroo hundaa boo'icha yeroo hundaa gadda waan tureef haadha keenya deemee jiraachuun natti ulfaate jedhee yeroo gaafadhu obsii yaa mucaa jireenyi yeroo jalqabu akka namatti jabaataa jettee dubbatti. Rakkoo mana keenya keessa jiru ifaa ifatti eenyu waliin iyyuu haasa'uu waan hin dandeenyeef abbaan manaan koo hanga na hubachuu hin dandeenyetti eenyuyyuu na hubachuu hin danda'u. Yeroo natti dubbatu abbaan manaan koo kuni ati hanga jaalallee kuduraallee naaf hin taatu carraa maaliitu siin akkanatti fide hin beeku jedhee sammuu kiyya tuqa. Kana qofaallee otoo hin taane jaalalleen ijoollummaa heerumtee bakka jirtutti guyyaa abbaan manaan ishee mana hin jirre mana deemee waliin akka taphatu ollaan ishee natti himu. Isheen illee akkuma kiyya ilmaan lama deesseetti. Yeroo anaan jaallatee ol jaalalaan waggaa 5 waliin turanii haa ta'uutii garuu yeroo sanatti inni ishee jibbee anaan jaallatee qubeelaa waan naa fideef na waliin ta'eera. Anis jaalallee isaa bira deemuu ijaan arguu baadhus erga namoonni natti haasa'uu jalqabanii garuu jaalalumti duraan naaf qabullee waan hir'ateef maqaa ishee irra deddeebi'ee naaf dha'uu waan eegaleef otoon of beekuu sammuun kiyya jiru maraadhee mana kana keessatti waa of gochuu koorra biyya hambaa deemeen irraa fagaachuu qaba jedheen ilmaan koo lamaan haadha kiyyatti kenneen isallee sababoota garaa garaan eeyyamsiiseen gara biyya hambaatti imala koo deebiseen taasise. Biyya hambaa dhufees waa'ee isaa waan hedduun dhagahaa waan hedduutu mataa na dhukkubsaa hirriba na dhawwaa otoo na hin fuudhiin illee dubartii hedduu bira deemuu waan bareef ammallee erga ani biyya hambaa deemee yeroon biyya jirus heerumeen waliin jiraadhus dhoksaadhaan dubartii hedduu waliin ta'a. Anis waan irratti dubbatamu maaliif akkana gootaa ati abbaa ijoollee mitii of adabattee taa'umaaf dadhabdee jedhe yeroon gaafadhuuni lakkii kuni dubbii sobaadhaa amma immoo sanuu biyya hambaa waan deemteef dubartoonni na barbaadan sirraa gargar na baasuu waan fedhanii fi dubbii dhageessutti gamna ta'ee jiraadhu jedhee natti dubbata. Kana qofaallee otoo hin taane barattoota barnoota isaanii irra jiran ulfeessee ganaa akka jiru reeyonni isaatti dhiyaatan icciitii isaa beekan natti himu. Ijoollee koofillee jedheen maallaqaan itti ergus haa ta'uutii garuu akka abbaa jaalala ijoollee isaaf qabu yeroo yeroodhaan deemiinaaf hin ilaalu. Kana hunda yeroo yaadadhu gara biyyaatti galuu bultii kanatti deebi'ee jiraachuun hibboo jireenya kooti. Gara biyya hambaatti si'a sadaffaaf deebi'ee kan inni malee bara 2010 waggaa arfaffaan koo bara kana dhuma. Yeroon aaru abbaa manaa kootiin ati nama hedduu waan jaallatamtuuf fuudhii na eegi anis heerumeen dhufaa jedheen isatti dubbadha. Haa ta'uutii garuu dubartoota baala keessa malee hin fuudhu. Otoo fuudhee qara abdii na kutee baay'ee natti tola. Otoo na waliin jiraatu kan baala gatu kan kashlabbaa'u garuu baay'ee na guba. Anis akkuma isaa dhiira gara biraa waliin hariiroo uumuu yeroo yaadu dhiirri na mudatu kanaan booddee yoo maal akka ta'e hin beekaa kan kabaja durbummaa koo fudhate ilmaan lamallee narraa qabu fedha gaarii fi jaalala gaarii kan naaf hin horanne kanaan booddee haadha mucaa jedhee na bira kan dhufutu jaalala naaf godhataayii jedheen abdii ofirraa muradha. Meeriyoota koo yaada keessan naaf godha. Bara kana kontiraata koo xumureen gara biyyaatti galuu yaadaan jira. Haa ta'uutii garuu waa'een bultii koo ammayyuu anaan baay'ee na yaaddessa. Garaa koo kutachuu yoon dadhabe asuma biyya hambaa kana jiraachuuf murteessuu nan danda'a. Mee ana obboleettii keessan jireenya natti dukkanoofteef yaada keessan naaf godha. Yaadni keessan na utubaa jechi naaf darbattan lafee kiyyaaf jabina ta'a. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenya nuuf ergite biyya hambaarraa seenaa nama gaddisiisuu isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasan irraa barattanii hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 seenaa ishee kan dhaggeeffattan waan isinitti dhaga'ame gara biyyaatti akka galtu abbaa manaa ishee
ishee waliin illee furmaata akka ta'uuf yaada qabdan komentii jalatti barreessaa fi jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Laayikii fi sheer gochuun illee sagantaa kana deeggaraa jecha namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa horaa bulaa. La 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 la.